Hey, ashama jira jirtu fayyaa keessanii baalee galee jira akka baalee galullees nitti himeen ture nama tokko dubbadheen ture chaanaalii fayyoo irratti jechuudha. Innaa baalee kaleessa guyyuma tokkoon baalee seenee dhugaa dubbachuudhaaf namni karaa bulee maal jedhaa ni garuu sa'aatii tokkotti finfinneedhaa ka'ee sa'aatii meeqattiin roobee geessiniif fakkaata sa'a sagalitti roobee ga'ee sa'aatii sagalirraa immoo makiinaan dafee rooba irraan kaane jaarraa galee ijoolleen jaarraa hin beektan jedhee yaada ijoolleen baay'een hin jartanii anis jaarraa dhamnaan warnaan jettan innaa akkasitti baalee galeen jira baalee jaarraadha innaa baadiyyaa maaliif hin waraabdu baadiyyaa maaliif nutti agarsiistu biyya keessa minamannaan jettanii kuni qe'ee warra kiyyaati baay'ee bareedaa geeshoo jira warqee jira muuzii jira maangoo jira wanni dhabame jiru iddoo keenya keessa das nama jedha iddoo baay'ee bareedu maazariin durbaa cimtu waan taateef yeroo baay'ee gadeen ta'e waa tottolchuu jaalatti waa qofforuu waa dhaabuu waan akkana jaalatti waan sin ajaa'ibu iddoo keenya kana keessa firee godhatee hin nyaanne malee hagamma garuu geeshoo minamana fayyadamuu eegalaniira warqee irraa fayyadamna muuziillee buusee jira yeroo tokko fayyadamneera haa ta'u garuu maangoo maaliin kun ganaama guddachaa burtukaanni jira wanni isheen dhaabin hin jiru iddoo kana keessa jechuudha baay'ee bareeda namatti tola jechuudha iddoon keenya walumaa galatti innaa baay'ee sin agarsiisa karaa biraatti immoo inni faca'ee jiru shumburaa beektu shumburaallee facaasanii jiran kun jechuudha shumburaa isaa addattillee baay'ee nyaatama qorsoo garbuutti faa dabalanii nyaatamu san jechuudha namoonni baay'een beekanii jedhee yaada innaa kun shumburaadha baay'ee gabaa keessatti iyyuu finfinneetti immoo maal akkan arge beekanii shumburuma kana jechuudha dheedhii isaa muranii gurguranii kan gurguramu jira finfinnee keessatti jechuudha dheedhuma isaa kan akka asheetatti kan nyaatamu jechuudha qal'aadhi mi'aawu ani garuu wanna isaan jaaladha yeruma inni ga'e kaa'anii nyaatan tokko jechuudha kun amma hin geenye ganaadha innaa ganaan geenye firee garuu hin qaba keessatti xiqqoo jechuudha waan isin ajaa'ibu dhimma kana faca'ee dafee wannaadhe innaa kana fakkaataa iddoon keenya iddoo warra keenya asitti kushiinaa jira kun kushiinaa mana kushiinaati asitti immoo qorqorroodha kun jechuudha asitti immoo jabbilee jira jabbilee ta'e qal'aa hin jaaladhu tuni guddoodha tuni immoo akkasii innaa warqeen immoo iddoo nu guutee jira innaa kuni geeshoodha geeshoo beektu jedhee yaada macheem ijoolleen tokko jechuudha ijoolleen kiristaanaan beekanii innaa kana fakkaata baay'ee bareeda baay'ee namatti tola iddoon keenya keessa jechuudha jechuuf himte dhuguma iddoo tsadaa jedhe jechuudha bakka waan hin dhabamin jiru hin dhaaban warri keenya waan hundaa hin babbareechanii tottolchanii እና የሮሮም ልጅ ሩፋ አመሮም ኒዋን እንጅሬፍ ደደላች አይመለ jechuudha dura የሮሮም ልጅ tokko viidiyoo waraabee akkanumatti gadeen dhiisee jechuudha qal'aaliin bareedu ture wanna ta'e YouTube yeroo san hojjetachaa irratti wannachaalleen ture baqa viidiyoo sun nalaallee badee bilbilli jijjiireen ture sansanitti dhiisee jechuudha እና kana fakkaata keessa deddeemee sin agarsiisaara asitti wanna jira xineddaamiin beekanii xineddaamii kabuna qal'aaliin mi'aawu buna wajjin namatti tola urgaasaa qal'aalee buna gurraacha faat xineddaamii baay'ee dasna jedha innaa kun immoo paappaa ta'ee maangoo ta'ee waan saan hin beeku garuu kun maangoo miti maangoon akkana miti paappaa na fakkaata garuu maazarii gaafadhe sinitti maazariin beekti ishee dhaabe waan ta'eef innaa burtukaanillee hin jira burtukaana mootu aduutti itti bahe jettee maazariin bargadin teech sin injere maazariin sin ajaa'ibu waa'een harmeeti yakko kinoo kanarra gootelaa wanta kana jechuudha waan beektan jedhee yaada kun kan mana citaa kan mana faatti ijaarrassanii azzala wantoota dhaabde baay'eetu jira maangoo burtukaana maalidha jechumaan amma wanna waan ta'eef aduutu miidha jettee kanarra goote jechuudha innaa kana fakkaata iddoon keenya warqeellee hin qabne sin injere muuziin hin jira innaa kana fakkaata qilleessi baadiyyaa immoo baay'ee namatti tola amma sa'aatii malee waraabaa jira garuu galgala faara jechuudha qabbana irratti faqalaa namatti hin tolu amma naannoo sa'aatii 8tti waraabaa jira jechuudha la'aarumaan galeessi kaleessa akka hin galee mana maazarii warra maazariin dhufne siistarii warra buleetiniin amma waan dhufaa jiru waan oddoo keessa akka dhufeen mana oddoo keenya ilaaluu dasna jira bakka jiraame oddoo keenya dasna waan dhufu keessa deddeeme asumaan iyyaanne yuuni waraabadhe maaliif viidiyoo waraabne minamna jedheen asumaan viidiyoo waraabe akkuma galeen jechuudha asimmoo qaaraa jira qaaraa
jechuudha waan barbaadde bakka. Goommanas qabna ture. Cimmaan goommanni immoo samuuna kana nyaatanii fixanna fakkaata gaafa hin jiru gaafa dhiyoo deemu saniin jira tureeyyuu. Na kana fakkaata. Kun immoo oddoo karaa duraatiin jechuudha. Karaa duubaatiin dura waraabaa ture miti. Innaa akkana fakkaata oddoon keenya. Asitti mootu qoy kaameraa gara duraa yeroo deebisee agarsiisa kaboota jira. Baadiyaan beekan kaboota tafattafanii maal jedhanii machi ijoolleen baadiyaa akka jiran ijoolleen biyya alaa irraa jammaar ijoollee YouTube ilaalan hundiyyuu baadiyaa akka intala akkuma kiyyaati ijoollee baadiyaa jechuudha. Baadiyyummaa keenyaan hin boonna das nama jedha baadiyaa ta'uu jechuudha. Asitti qoy isin agarsiisa. Asitti kun amma jechuudha kaboota jechuudha. Kabootan beekanii tafattafanii wanna dhasanii machi sirriitti waan aduu ta'eef sirriitti mul'achaa jira fakkaatu. Asitti kun yeroo goggogee warrate immoo jechuudha. Boonni kun yeroo goggogee warrataame as keessa galchalla hoxxee tana keessa jechuudha. Hoxxeen kun amma xiqqoo sirriitti fakkaatti malee guddoodha. Achi keessatti mul'atan akka roobni jalaan xuuqneef jechuudha. Innaa nuuroo baadiyyaa bakka ilillee rabbi naate jechuudha. Yeroo tokko nama dubbarasi das nama jedhasi jireenyi. Hoxxeen kun immoo kan waggaa meeqaati kan tureeyyuu. Maayee suuree hoxxeen kun jechuudha. As keessatti waanuma adda addaa qoraafaa namni galfatan malee itti fayyadaman jechuudha. Innaa asitti immoo siistarii xiyyaatu. Maazariin oddoo bichaadhaas karaa kana nammoo siistariitu sirreessaa homa isheetii akka haxirellee isheedha. Noo wanta kana isheetu dhaabee noo kana jechuudha. Innaa yeroo ayyaana caafaa akka caafaatti fayyadamuu ni danda'a bareedumaaf illee jechuudha. Asitti illee akka guddateetu jira. Baay'ee bakka nama tola. Innaa kana siistariitu hojjete jechuudha. Annaa oddoon keenya oddoo warra keenya kana fakkaata. Samiin das nama hin jedhu kaameraa irratti qal'aan bareeda. Annaa akkasanii kaleessa jechuudha. Akka Finfinneedhaa ka'ee tokkoffaa qaxxitaan jiru makiina samuuna kana beektan maaliif akka ta'e beeku malee qaxxitaan jiru makiinaan jechuudha. Wannaadha ka'ee Finfinneedhaa ka'ee asallaatti yaabbadde sarara ka'ee roobitti yaabbadde. Haga kana rafaatu wal dhufe. Ani ko aniyyuu jechuudha yeroo baay'ee laaleen beeku waan shaatas beeku babbareedu jira. Bineensota garaagaraa bakka itti arginu. Anis akkuma mastaatii keessan akka nama kaameraa godhee waraabuuf hin ture. Yeroo bira taree riba yeroo banan eessa geenyaroo waashaa sabsibee bira taree naan jedhan. Annaa waan akkasaniiti isiniin jedha. Annaa oddoo keenya Gabriilaan oddoo keenya qal'aaleen jaalannu saddeedha. Baadiyaan kanuma kanaaf namatti tolte jechuudha. Katamaatti garuu wanta akkanaa hin argitu. Mana xiqqoo xabbaabii keessa jiraattaa oddoo safaa jedhee wanta akkanaa magariisa ta'e hin argitu. Minaan bakka namatti tolu jechuun jireenyaaf katamaan haa filatamu malee bakka akka baadiyyaatti wanti babbareeda kana argitee oddootti dhaabbattee maal jettee jiraachuudhaaf baay'ee ulfaata. Innaa jireenyi baadiyyaa katamaa kana garaagarummaan isaa baay'ee namatti tola. Warqeen ana akkoo dagarramanii warri keenya warqee gara hundee 40 olii tas keessa jira jedhika. Kana jedhaa kana hundamee maal akka godhanan hin beeku. Innaa geeshoo bicha laala bicha injibbitan isiniin jira bara. Innaa waan akkasaniiti amma jechuudha. Wifi kan hojjetu ta'e beektani wifi biyya kana ifaadha walitti hojjeta. Rakkoon baadiyyaa mootu ifaa yoo barbaade torbee jechuudha yoo barbaade har'a dhuti yoo barbaade boriin baddi. Isaaniif malee ani kana dura viidiyoolee baay'ee hojjedheen jira baadiyyaatti. Saawwa wifi tiif simbira ga'uu dadhabee malee jechuudha. Innaa amma immoo yoo akka tasaa wifi hojjetee viidiyoon kun gadhiifamee like share comment gochuudhaan nu gargaara. Innaa ani ko viidiyoo an duraan yeroo viidiyoo hojjedhe gadi nama naasaa ammoo haasaa nalaa dhumaa jedhamu baay'ee haasa'u wannan hin jedhunna waan akkasaniiti. Dammoo qofaan naqabee jira. Wayo duuniidha rabbiin lapheen kee akka tannan jedhan na akkasanii kana fakkaata iddoo suuraa deebi'eera. Qorqorroo keenya amma biyya katamaatti qorqorroo na keenya baadiyaan kushiinaan isaanii wanta akkasiitila. Das nama hin jedhu akkatti faqa bareedaa das nama hin jedhu. Garuu
waan dhugaa dubbisuudhaaf jechuudha magariisa wantoota akkana kana aramni warri alaa ka jaalatan beetani wantoota kana baay'ee jaalatan ko jireenyaaf iyyuu osoo waan akkana jaalatanii wanna dhanii isaan dasaan jedha jechuudha oddoo akkanaa keessa oddoo isaanii keessa wantoonni akkanaa wanni magariisni minamni jiraate hoxxee kana madaamin kiyyaaf tokko suuraa biratti ka'ee wayii argite bakka jechuudha akka faashinii wayiitti fayyadamuu barbaadan isaan jechuudha hoxxee kana dasisaan jedha haraboota jechuudha እና waan akkasaniiti shumburaan jedha kana achuma mana fincaanitti daasuun immoo jechuudha. Kaameraan kee warra maaxirreetti gochuu jammare qoy duraan ikkoo hin bareechu. እና waan akkasaniiti kana fakkaata. Ciao, bye sin jaaladha.